بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. Yaa obboleeyyan koo, Rabbiif jecha darsii diin kana dhaggeeffachuudhaaf niyyaa teenya akka tolfannu lubbuu tiyyaa fi isinis yaadachiisuu barbaada. Lillaah jennee haa dhaggeeffannu. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam, "لا يشبع مؤمن من خير يسمعه حتى يكون منتهاه الجنة" jedhan. Mu'minni khayrii caqafachuu irraa, khayrii dhaggeeffatu irraa hin quufu hanga dhumiinsi isaa, booddeen isaa hanga jannata taatutti jedhanii. Kanaafuu yeroo hunda ilmi ahli sunnati wal jamaa, ilmi ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam, beekumsa aqiidaa keenya dhaggeeffachuudhaaf, kan ahkaama shari'aa dhaggeeffachuudhaaf hawwii guddaa qabaachuun nurraa barbaachisaadha. Alaaman takka ammoo mallattoon Rabbiin keenya gabricha ufiitiif khayrii barbaadudha. Gabrichi yeroo hunda ilmii diin dhaggeeffachuudhaaf hawwii qabaachuun isaa Rabbi nama kanaaf khayrii barbaaduu irratti mallattoo guddaadha waan ta'eef jecha yeroo hunda khayrii dhaggeeffachuudhaaf futuna qabaachuu qabna. Yaani gama khayriidha daddaffiidhaan ori'uun nurraa barbaachisaadha. Itti fufna inshaa Allahu ta'ala kitaaba barakaa qabu, kan lafziin isaa gabaabaa, kan faayidan isaa bal'aadha. Aqiidaa Abi Ja'far Al-Taxaawiidha. Abu Ja'far Al-Taxaawiin akkuma durarratti ilaalle aqiidaan tuni aqiidaa ahla sunnati wal jamaa'aati jechuu himanii jiru, lafa nuu kaayanii jiru. Aqiidaan tun aqiidaa يعني حتى جماعة mushabbihaatuyyuu kitaaba kana, يعني kitaabni kun kitaaban taane, kitaaba khata'a qabu, kitaaba dogongora qabu jechuu achi ifa bayaanii dubbachuu hin danda'an. Maaliif? Imaamni kun imaama guddaa Rabbiin keenya kitaaba isaanii keessa barakaa kaayee akka kitaabni isaanii ummata Muhammad keessatti faca'u waan taasiseef jecha sharxima godhaniiti gaa akka barbaadanitti karaa isaanii irratti haqa kararraa achi dabsaniituma fassaruu malee wanni kitaaba isaanii keessa jiru kun baaxilaa, irraa fagaadhaa jechuu ifaan ifatti dubbachuu hin danda'an, hattaa jama'aan mushabbihaatu. Kanaafuu mee kitaaba kanarraa faayidaa guddaa akka qayyabannu lillaahi ta'aalaa jennee haa dhaggeeffannu. قال الإمام أبو جعفر الطحاوي رضي الله عنه: ونؤمن بأشراط الساعة من خروج الدجال ونزول عيسى بن مريم عليه السلام من السماء، ونؤمن بطلوع الشمس من مغربها وخروج دابة الأرض من موضعها، ولا نصدق كاهنا ولا عرافا ولا من يدعي شيئا يخالف الكتاب والسنة وإجماع الأمة، ونرى الجماعة حقا وصوابا والفرقة زيغا وعذابا jedhan. Maal jechuudha hiikkaan jecha kana? ونؤمن بأشراط الساعة, ni amanna mallattoolee guyyaa qiyaamatti. Hadiisa Jibriil beekamaa keessatti dhufee jira. Yeroo sahaabonni rasuula keenya guyyaa tokko osoo rasuula keenya wajji taa'aa jiru, namichi wahii kan uffanni isaa qulqulluudha, kan rifeensi isaa akkaan gurraachaa, kan mallattoon imalaa irratti hin mul'anne dhufee osoo nuti rasuula Rabbii bira jirru gaafii akkanaa isaan gaafate. Isaan hin beekne dura eenyudha akka ta'e gaafataan kun. Sayyidunaa Jibriil turan jechuu akkuma beekamu. Sayyidunaa Jibriil achi keessatti, hadiisa san keessatti, waan isaan rasuula keenya gaafatan keessa Rabbiin guyyaan qiyaamaa yoomi, qiyaamaa yoom buuti jedhaniiti rasuula keenya gaafatan. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. Aniin ati gaafataa jirtu kuni sihiina gaafataa jirurra waan kana ani hin beeku jedhan. Kana jechuun anaa fi atis hin beeynu jechuu. Guyyaan qiyaamaa tamaaman, yaani guutuun guututti guyyaan qiyaamaa guyyaa akkana ta'a hin beeynu jechuu. Dhihaatu isi beeyna malee, guyyaan qiyaamaa dhihaatu isii Rabbi nu beeksise malee, Guyyaa akkana tahaa hin beeynu, anis hin beeku, atis hin beektu jedhanii rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Achi booda Sayyidunaa Jibriil maal jedhan? Hayyeegaa akkana yoo taate milikkata guyyaa qiyaamaa ayyaamee naaf odeessaa jedhanii rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli keenya milikkata takka mallattoolee san keessaa tokko tokko itti himanii jiru jechuu. Namoonni baay'ee hiyyoolee turan, kan homaa hin qabne, kan uffanni isaan uffatan uffata hiyyooleedha, kan qaama isaanii guutuun guututti hin sattarre, suutuma suutan hoolota eegataa tiifataa dhufanii, suutuma suutan maallaqni isaanii guddataa dhufe, fooqi dhedheertuu jaaruu keessatti wal dorgomuu isaanii arguun kee guyyaan qiyaamaa dhiyaatu irratti mallattoodha jedhaniiti itti himan rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Kana maleellee milikkata biraa itti himanii jiru. Amma kan nuti asitti dubbachaa jirru, yaani mallattoon asitti al-Imaam Abu Ja'far nuuf himan, mallattoolee gurguddaa kan jedhamudha. Hadiisa san keessatti kan rasuulli keenya tuqan mallattoolee xixiqqoo kan jedhamanidha. Guyyaan qiyaamaa dhiyaachuudhaaf mallattoolee takka milikkitoota gosa lamatu jira. Xixiqqaa kan jedhamuu fi gurguddaa kan jedhamu. Kan amma hadiisa san keessatti dhufe xixiqqaa kan jedhamudha. Amma kan as keessatti Imaam Abu Ja'far himaa jiran ammoo gurguddaa keessaayyii tokko tokko nu tuqanii jechuudha. Xixiqqoon eega argamtee dhumtee booda gurguddaan ni eegala. Achi gurguddaan argamtee dhumnaan khalas, guyyaan qiyaamaa dhufee duniyaan tuni dhumuudha jechuudha. Rabbiin keenya khaatimaa nu haa tolchu. ونؤمن بأشراط الساعة mallattoolee guyyaa qiyaamatti ni amanna. As-saa'a jechuun guyyaa qiyaamaa jechuudha. Min khuruuji dajjaal, san keessaa fakkeenyaaf dajjaal namichi jedhamu, jallataan sun, ani rabbi kan jedhee himatu sun mul'achuu. Dajjaal kuni ilma namaati, banii Israa'il irraayi. Saxaabichi Tamiim ibnu Aws Addaarii jedhaman osoo yaani yeroo tokko osoo bishaan keessa, bishaan garba guddaa wahii keessa osoo deemaa jiran, doonii wahii cabxe. Dooniin isaan irra jiran cabxe. Doonii san keessaa bakka isin cabnaan lawhii tokkotti rarra'anii, muka ishee keessaa tokkotti rarra'anii, osoo bishaan keessa haala saniin loohan osoo deemaa jiran, goda wahiitti isaan fidde. Amma lawhiin isaan irra jiran kun immoo inni takkaa xaawulan isaan irra jiran kun jechuudha. Inni irra jiru kun jechuudha. Tamiim ibn Aws Addaarii. Goda san keessa yeroo achi lallaalan namicha guddaa wayii kan nama sodaachisu, kan sansilataan hidhame argee Tamiim ibn Aws Addaariin. Dajjaal inni kun, wanti akkanaa argame moo argamne, wanti akkanaa dhufe moo dhufne, nabiyyichi akhiru zamaan ergame moo ergamne jedheeti gaafatee, ahaa, nabiyyichi akhiru zamaan sayyiduna Muhammad ergamee jira jechuu Tamiim ibn Aws Addaarii irraa yeroo dhaga'u, khalaas, yeroon ani bahu edaa dhihaatee jira jedheeti itti hime. Haala kanaan eegasi Tamiim ibn Aws Addaarii rasuula keenya bira dhufee rasuula keenyatti himnaa, nabiyyiin keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam dubbiin isaa sun sirrii ta'uu, wanti ani arge jedhee wanti Tamiim itti himaa jiru kun sirrii ta'uu ibsan rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Alaa kulli haal, addajjaal namichi jedhamu kun banii Aadam irraayi, ilmaan Aadam irraayi, garuu kaafira, ani rabbi jedha. Akhiru zamaan irratti dhufa jechuu, yeroo duniyaan dhumutti dhiyaattu. Dhufeeti gama kufriitti nama yaama, ana gabbara, anatu rabbii keessanii jedha. Eegasii namni isatti amanee karaa isaa qabatee hordofu duniyaan ni banamtiif, rizqii argata. Kana gaa rabbiin keenya abbaa fedhe fattana, nama fatanuudhaaf rabbiin keenya akkana dalaga jechuudha. Namni karaa isaa hordofuu didee isatti kafaru ammoo itti dhiphatti jireenyi. Kuni rabbiin keenya abbaa fedhe waan fedheen mukkura. Balaa isaa irraa yaani rabbitti magan jechuun akka nurraa eeggamu du'aa'ii keessattis ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam barsiisanii jiru. طيب، ونزول عيسى بن مريم عليه السلام من السماء، akkuma kana nabiyyiin rabbii kabajamaan Ciisaa ilma Maryam, kan abbaan malee haadha qofa irraa dhalatan. Akkuma beekamu bakka kanatti dhaabbannee wanta isiniif himuu isin yaadachiisuu barbaannu, Sayyidunaa Ciisaan ilma Rabbiiti jedhanii yaaduun hin eeyyamamu. Rabbiin keenya ilma qabaachuudhaan hin himamu, abbaa qabaachuudhaan hin himamu, haadha qabaachuudhaan hin himamu, ilma qabaachuudhaanis hin himamu, jaartii takkaa haadha manaa qabaachuudhaan hin himamu. Rabbiin keenya azza wajal, Rabbi akka ilma namaa qaamaa miti, kutaa fooniitii miti. Rabbiin keenya qaamaa miti, laysa jisman, jismii miti, jismii guddaa miti, xiqqaasii miti, jismii nuura fakkaatu, ifaa kan fakkaatu miti, dukkana kan fakkaatu miti, qilleensa kan fakkaatu miti, bakkaan hin himamu, kallattiidhaan hin himamu, zamanaan hin himamu. لا تحويه الجهات الست كسائر المبتدعات أكما جدًا جتشودا. الإمام أبو جعفر درسي كenya kan amma dure kan duraan dabarsine keessatti akkuma mul'atu, Rabbiin keenya jihaan jahaan isatti martu jedhan. Maaliif? Kuni hundinuu waan Rabbi qaama hin ta'iniifi jechu. Kanaafu qaamarraa waa achi bahan malee, qaama malee kan ilma qabaachuudhaan himamu, takka haadhaa fi abbaa qabaachuudhaan kan himamu, Rabbiin keenya qaama waan hin ta'iniif kanaan hin himamu jechuudha. Kanaafuu Ciisaan ilma Maryam haadha ni qabu, garuu abbaa hin qaban, abbaan malee dhalatan jechuudha. Rabbii keenya wanti isa dhibu tokkos hin jiru. Isaan amma samii keessa jiru, samii lammaffaa keessa. Samii lammaffaa irraa gadi bu'uun isaanii guyyaan qiyaamaa dhiyaachuu irratti mallattoo irraayi, mallattoo guyyaa qiyaamaa irraayi jedhan. ونؤمن بطلوع الشمس من مغربها, aduun karaa itti dhiitu kanaan, karaa seentuun kanaan bahuunis kanattis ni amanna. Kunis alaamaa takkaa mallattoolee guyyaa qiyaamaa irraa waan ta'eef jecha. وخروج دابة الأرض من موضعها, akkuma kanallee دابة الأرض, bineensi wahii kan lafaa bahu, دابة الأرض kan jedhamu, isiin sunis akka baatu itti amanna. Maaliif? Shari'aa keessatti kuni waan sabate waan ta'eef jecha. Subhaanallah, Rabbiin keenya kana Qur'aana keessatti himee jira waan ta'eef jecha, bineensi sunis ni baya jennee ni amannaa jechuu. Bineensi suni nama mu'mina tahe irratti, nama mu'mina tahe akkuma kanallee ni beeka, addaan ni beeka, kan Rabbitti hin amaninis jechuudha addaan ni beeka. Subhaanallah. Insha Allah kana yoo Rabbiin keenya nu waffaqe babal'ifnee dubbanna. على كل حال kan dubbachuu barbaannu, وخروج دابة الأرض من موضعها, bakka isii Rabbi, bakka isii Rabbi isiif godhe san irraa akka isiin baatus ni amannaa jechuu daabbaa tana. ولا نصدق كاهنا ولا عرافا, nuti hin dhugoomsinu كاهنا ولا عرافا, warra raaga raagu. Kaahina jechuun nama wa fuulduratti waan akkana taataa, ati akkana taata jedhee si himuu yaalu jechuudha. Fuuldura beekuu, ani gaybii beeka, fuulduratti waan isin taataniin beeka jedhee nama raaga raagu. Kanatti hin amannu, hin dhugoomsinu. Kijiba waan ta'eef jecha irra hedduun kalaama isaanii. Dalagaan isaanii kunis dalagaa akkuma kanallee Rabbiin jibbu waan ta'eef jecha. Subhaanallah. Baay'een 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 isaanii Rabbitti warra kafaranidha. Subhaanallah. Isaan dhugoomsuun hin ta'u. ولا عرافا, عراف jechuun ammoo yoo waa badan, ani waan bade bakka inni jiru isinitti himuu nan beekaa jedhee nama kana himatu. Isa bira deemuun hin baqqa'u, isa dhugoomsuunis hin baqqa'u. ولا من يدعي شيئا يخالف الكتاب والسنة وإجماع الأمة, namni himatu waan kitaaba Rabbii khaalaf, waan hadiisa rasuula keenyaa faalleessu, takka waan waliigaltee ummata Muhammad faalleessu nama himatu hin dhugoomsinu nuti. ونرى الجماعة حقا وصوابا, nuti ni yaanna, jamaa'a hordofuun haqa jennee yaanna, sirriidha jennee yaanna, karaa أهل السنة والجماعة hordofuun. والفرقة زيغا وعذابا, tokkummaan haqa, tokkummaan haqarratti walii galuudha malee amma kun immoo dhararratti walii galuu miti. Haqarratti walii galuun, haqarratti tokko ta'uun barbaachisaa akka ta'e kuni amantaa keenya keessa waan jiruudha jedhu. Haqa jenneeti, sirriidha jennee fudhanna. والفرقة زيغا وعذابا, adda babahuun ammoo, adda faca'uun ammoo, tokkummaa dhabuun ammoo jallinna, cazaaba jenneeti amanna. Kanaafuu haqarratti tokko ta'uun waajiba, dhararratti tokko ta'uun ammoo waan Rabbiin keenya irraa dhowwe. Rabbiin keenya ummata Muhammad walitti qabee khayri irratti Rabbiin keenya أهل السنة والجماعة tokko haa taasisu. Warra ahla sunnati wal jamaa'aadhaaf akkuma kanallee sharrii itti barbaadu immoo Rabbiin keenya haa fashaleessu. Ahla sunnati wal jamaa'a karaa isaanii irratti Rabbi nu haa tiksu. Wallaahu tabaaraka wa ta'aalaa a'lamu wa ahkam.